Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuhu. Uummanni muslimaa hubachiisaa tattamaa isinii qabna. Obboleewwan kan koo, uummanni Yahudaadha akkuma ammaan dura beekamu tarkaanfiin isaan amantii irra fuudhaa turan hedduu takka cimee jira. Kabarra goomaa irratti fi wantoota adda addaa irra maqaa Rabbii, maqaa Rasuulaa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam barreessuudhaan tarkaanfii guddaa nuuf fuudhaa turan. Ammaas garuu kunoo tan daraniitiin as bahanii jiran. Waan dhalaa mormatti uffattee deemtuun kana keessatti gubbaa isaatii masgida Rabbii kaasuudhaan, akkasumas Makkaa fa'aa irra kaasuudhaan, gama keessaatiin garuu waan biraa keessatti dalaganii jiran. Uummanni kun akkuma agartan wanni kun gubbaan isaa masgida qaba, gamni keessaa garuu masqala guddaa nagiyaa qaba. Yaa hawaasa keenya, uummanni amantii teenya balleessuudhaaf tarkaanfii guddaa nu fuudhee jira. Nuti garuu amantii teenya tana biraa rafnee jirra. Kun akkuma agartan, wallaahi waan garaa nama nyaatu takka, masqala nagiyaa namni uffatee mana isaatii masgida keessaan bakka iyyuu hin deemaa jechuudha. Bifa nuti hin beekneen masqala rarraafannee deemuu jechuudha. Kun akkuma agartan gubbaan isaa bifni isaa akkana bareedee akka namni hawwatee namni bitatutti tolfamee jira. Gama keessaatiin garuu innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun, masqala guddaa nagaa keessatti tolchanii akka nuti masqala sun uffannee yaadnu gochuudhaaf tarkaanfiin isaan godhaa jiran guddaadha jechuudha. Kanaaf yaa uummata keenya, akka wal hubachiiftanii, wal dhaqqabsiiftanii waan kana ofirraa eegdan, waan uffattan, waan dibattan, waan hunda keessattuu shirrii Yahudaan dalagaa jirtu cimaa waan ta'eef nuti sammas takka dammaquu qabna. Yaa uummata keenya, Rabbiin amantii isaanii tumsataaf, garuu immoo nuti wallaahi yoo nuti rafne utumaaf irra ciisee hawaasa keenya. Kanaaf amantii teenya cinaa dhaabbachuu qabna. Waan uffannee deemnuuf, waan kaayyannu hunda keessattuu, waan mana godhannu hunda keessattuu of eeguu qabna yaa uummata keenya. Viidiyoo kanaas walii share gochuudhaan warri waan kana immoo, wanni kun akkuma beekamu Makkaaf Madiinaa keessatti argamee jira. Biyya teenya tana keessatti illee argamuu isaa hin oolu jechuudhaan. Kanaaf yaa uummata keenya, wanni kanaa tun yoo isin harka jiraate yookaan namarratti agartanis akka ofirraa qorattan, waa hunda keessattuu akka ofirraa qorattanii waan sun akka uffattan jechuudha.